بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. آية. قول معروف. Gaariidha. Qawluun macruufun jennaani jecha duuba beekamaa ta'eetu jechuun, beekamaa jechuun kun bareedaa jechuudha. Jecha beekamaa ta'eetu, kan bareedaa ta'eetu duuba yaa'i. ومغفرة. Akkasani duuba jennaani jecha bareedaa ta'eetu bareedaa jechuudha. Beekamaa jechuun bareedaa jechuudha. Jecha duuba beekamaa ta'eetu jechuun maal ta'a duuba? ومغفرة. Akkasani duuba jeeyyaay. ومغفرة jechuun araaramaatu yaay. Araaramu, eenyutu araarama? Nama kadhatamu kana araarama, isa araarama bar takka dubbii jabee'oo garte. Nama kadhatamu kana araarama. Namni kun hogguu waa namarraa dhaabe way namaan ja'a garre biyya teenyatti wanti sun ni jirti. Aboo, atuu rabbi si haa kennu, atuu miskiin akka kiyyaatti illee hajuu illee ni. Kana tuquutu jira. Jecha beekamaa ta'eetu jechuun jecha bareedaa ta'e, kan gaarii ta'eetu. Maaliif hogguu waa isaa kennuu dhabdellee egaa rabbi si haa kennullee bareeda. Kanaa miti, anaafis illee rabbi nu haa turuumsu namumarraa. ورزقنا الله وإياك, sii fi anallee rabbi nu haa razaqu. Rabbummaa nu bira haa dhaabbatu. Aboo, kadhaa si yaammanne waa qabaattu. Ta 50 as kenne, takka diimtuu as kenne. Haaya, shaniin ji'u immoo yoo siin jee hoo. Shanii taatu sittuma kennite, ati wayi inni si ajaja. Takka taatu sittuma kennite. Ittiin xiyyeeffatin ja'a. Rabbuma akkana godhee mire akkatti galda'ee akkatti fiiga. Ati tana rabbi si jalaa rabbi si haa baasu jettee bifa kanaan deemutu jecha gaarii ta'eetu, jecha bareedaa ta'eetu duuba. ومغفرة ammallee araaramuutu yaa namicha nama kadhate kanaaf araaramuutu. Kadhataan kun hogguu isin tuqe jechu. خير saniitu irra caala, saniitu irra caala yaa'i, saniitu irra caala jechu. Kabarri isuma kana jechuu gaariidha. أولى وأمثل jechuu qaddarurra isuma kana goona duuba. Haaya, irra caala duuba, kanaatu irra caalaadha duuba. Laal, kaduraa nakiraan ni wasafame garta, ma'ruufni kanaa wasafame, taswiiqa argate, taswiiqa argate. ومغفرة kunoo nakiraa tokko ka musawiiqa argate irratti axafamee mire. Kunis sanuma axafumaatu mubtadaatu isa hayyamsiisa duuba. Saniitu من صدقة. Aya, خير irra caala duuba. Jecha beekamaa ta'e kana agarta, jecha bareedaa ta'e fi araaramuu tanaatu, jara lamaan kanaatu خير irra caala. قول معروف خير ومغفرة خير. Maalirra? من صدقة. صدقة يتبعها. من صدقة, sadaqarra yaa'i. يتبعها. Sadaqarra, sadaqarra, sadaqarra yaa'i, sadaqarra, sadaqarra, sadaqarra yaa'i. Sadaqa, sadaqa ka jedhan kun egaa haaya, waan namni kennu kanaatu sadii jettee haasofti ijoolleen. Takka hadiyyaadhaa mire, takka sadaqaa tana, takka hoo hiba, takka hiba. Akkas sadeen kan kennaadha isin cuftee. Tana maal itti hamilta? Galata Khaaliqa itti hamilta. Rabbiin waan kana irratti mindaa sii kennuu garte. Jannatallee si badhaasee ibiddarrallee si baraaruu garte. Kan hogguu itti hamilte sadaqaa jedhaniin. Sadaqaa maaliif jedhaniin ammas? Namichummaan kun uf qabee qabeenya isaa kan kennu kuni Rabbi dhugoomsite. Bar Rabbi dhugoomsite kenna. Rabbiin naaf taha je'ee kennaa ba. Haaya sadaqarra duuba gartanii irra caalaa yatba'uhaa. Yatba'uhaa. Sadaqaa san jala ka deemurra yaa'iin. Adhan. Azaan ka jala deemurra azaan ka jala deemurra azaan ka jala deemurra azaan ka jala deemurra yaa'iin. Eenyu azaa godhu? Reefun tana nama kadhatu saniif araaramuu jennee mire? Qawlu ma'ruufillee isa saniin jettaa mire? Yoo waa itti kennuu baattellee hin baanaa ba. Waan takka sadaqaa takka mannii fi azaa yoo kennite mindaa watti argatta. Itti qixaaxamtaa ba. Rabbi sin dhiisu ba. Sanirra yaa yoo kennuu dhabdellee Afaaniin namarraa usteetuma, namicha saniif araaramteetuma, Rabbi sii haa kennu jettee yoo akkatti deemte irra wayyu. Galata itti ergatta ba. Kanaa irra sii wayya siin jedha. Yatba'uhaa ka isii jala deemu adhan. Adhan. Azaan ka jala deemu, azaan ka jala deemu yaa'e. Azaan ka jala deemu jechuudha. Azaa jechuun kuni namicha san azaa godhuu jechuudha. Namicha san cinquu jechuudha. Namicha sanoo arrabsuu jechu. Haaya maaliif hin carraaqaneti? Laal amma makiinan tun faan hogguu afuufte galamsa wanni anatti hin arge duruun ciroo kana. Makiinuma amma keessaa kadhatee keessaa gad bu'e kana itti fakkaate haarawa. Sanin na deebisaa je'eetuma fiigaa dhufa duuba. Hogguu fiigaa dhufe namni kun katti qubatu jira. Kun dhama'aan fayyaa qaba. Laa azaa kanaa jira bar. Dhamaan fayyaa qaba makiinan bar tama reefun tanaa sani. Reefuma sii kenninee bar. Ee. Kun rakkoodha dur. Kuni magaala fi amma gartee musliima kana maqaan balleessirre. Yoo qabaate innummaan sunumaa jedhan jecha bareedaa fa'aa jedhanii. Yoo qabaate namni haaromni dhufe yoo jiraate naaf kennaa. Isin maaltu tana isin naqaayi? Ta kennattan galata Rabbi isinitti haa galchu, tana isin naqa ja'a innummaan kun. Sila qawlu ma'ruufin gamanarraa achi deemuu qabaa mire? Gamasirraa inni itti as deebise. Atummaan ammas yoo dabalattee naa kennite hoo ammas? Hojilooytaa siin jedha. Hin aarin tanas gaa. Dubbii sirriitti hin jee. Qulil haqqa waluu kana murra hin jee. Wanni sitti hadhaa'uuf hin jiru. Dubbuma bareeddu sin jedhi maqaan Haaya azan. Adhan. Haaya ka azaan jala deemu jechuun cinquun arrabsuun namicha sana. Maal godhata kun masluufni? Ati gizee cufatuma kadhatta amma bara dheengaddaati qaalichi kun kadhataatuma bahe duuba jedha. Tan ammas isa kennu. Haa kadhatu. Yoo qabaata kennuuf. Haa yoo dhabe hoo. Qawlu ma'ruuf wa maghfiratun kana. Kana dalaguu qaba. Wallaahu. Akka sani duuba dubbiin bifa kana. Al-kalimatu xayyiba sadaqa. Wa inna min al-ma'ruufi an talqaa akhaaka biwajhin xaliiqin takka xalqin. Akka kana. Fuulummaan kunuu gaa kan hikaa qabu ta'uu qabu bara. Fuulli kun kan hikaa qabu ta'uu qabu, kan hiikame ta'uu qabu, kan xalaqe. Sadi. Rajaan akka hin jirre. Dhuga sitti. Bifa kanaan namni deemu. Amantaa taana. Amma rabbiin kanaa qabna Allah jedhamu. Wallaahu. Wallaahu. Dhugaa akkatti namatti himuu gaarii. Wallaahu Allah. Ghaniyyun. Wal haqaa qul jedhe. Man asdaqu min Allah hadis. Akka sani dubbiin. Wallaahu Allaha. Ghaniyyun. Dureessa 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 dureessa. Dureessa yogguu jenne ghina mutlaqii goona gaa. Asitti immoo yadkhulu fi zaalika dukhuun awwaliyyanii ka seenu hoo? Sadaqaa takka ta mannii fi azaan jala deemtu sanirra ta akkasii Rabbiif sadaqanne jechuu tana garte kanarraa dureessa. Naam sadaqanne galataa ittiin argatu itti qixaaxamaa mire dureessa. Tan biyya dukula fi dukula awwaliyyan kun seena malee waayyumarraa dureessire. Haliimu. Haliimun. Obsaadha Allah subhaanahu wa ta'ala obsaadha. Haliimuu fi sabuur jechuun tokkoo mire jechuu wal dhaba malee. Hedduu obsaadha jechuun maaliif egaa nama amma sadaqaa tana haaya azaafaa maniifaa waan isii jalaa balleessu kana ka jala oofe kana garte kanallee wayi qixaaxa itti jajjarsa. Namichi kan du'u sani ammumaan tana isaa gubatu wayi garta namicha nama tuqu kana. Bar kama waa kennatu kana amma. Haaya obsaadha qixaaxalleen ittiin daddafullee jechuu ta'a. Cuftinuunillee numa seenaa idkhul fi idkhul awwaliyyan kan jennu seensinu barre. Yaa ayyuha alladhiina. يا أيها الذين آمنوا. Yaa warreen amane. لا تبطلوا. Gaariidha. Laa tubxiluu duuba isin hin balleessina. صدقاتكم. Sadaqaatikum sadaqawwan teessan hin balleessina. بالمن. Sadaqawwan teessan hin balleessina jechuudha. Sadaqawwan teessan hin balleessina jechuun mee kami diriirare? Sawaaba sadaqaatikum jechuudha. Galata sadaqawwan teessanii jalaan balleessinaadha jechuudha duuba. بالمن. Haaya maaliif galata akka arganne if hin godhinaa jechuudha duuba. Ni balleessiti isiin. Haaya warreen gartanii qabuulli amalaa sadaqaa kanatti amala kheyrii irratti dhaabbatu keessa afran sanirraa sadaqaan dabalata qabdi jira. Akkasii garta. Manni yoo jala deeme azaan yoo jala deeme inni kunis ni balleessa. Sadaqaa tana bara lamaan kana dabalattisiif. Haaya riyaayni immoo cufuma keessa seenaa uumire. Bar riyaayni cufa keessa seena. Riyaannaas kajuu kanan ba. Lamaan kanaatu sadaqaa tanarratti namicha kana gartii azaa godhanii cinqanii maaliif hin carraaqani masluulticha. Maayii samaa hamma godha tokko. Jechuu tana gartee. Haaya lamaan kana dabalata ja'a jira waan sadaqaa balleessuurraa akka sani duuba. Maaliif jalaan balleessina bilmanni? بالمن. Himannaan if jalaan balleessina jechuudha. Himannaa if jalaan balleessina. والأذى. Himannaa kana eenyu irratti himatta? Namichuma kana irratti himatta jedha. Namichuma kana irratti namichuma kana irratti himatta. Akkam jettee himatta? Waan takka illee hin kennu illaa mannahu jaabi Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Bar waan kenne kana ni himate inni. Waammaa bini'imati rabbika fahaddisii fi miti kan inni haasa'u bara. Suni kama ixlaaqatti haasa'u itti amire namichuma itti kennate kanatti yoo haasa'u itti yoo akkanan sii ta'e akkanan sii ta'e ati abbaa fitinaati oduu gaafa sanii hangana sii kennuu baadhe maatiin teeti duutee mire atillee maarijoo taatee mire hogguu jedhan namni kun inni xiqqaata. If keessa gadi kufu. Hawaasummaa nagaan akka wajjin jiraatan akka itti labsu barra. والأذى. Wal azaan mallee azaan jechuudha. Azaa godhuudhaan namicha san azaa godhuudhaan arrabsuudhaan azuma adda addaatiin azaa godhuudhaan jalaan balleessina jechuudha. كالذي ينفق. Kalladhii yunfiqu jennaani ibxaalan ka ibxaali alladhii yunfiqu goota balleessuu akka isa balleessu balleessuu akka isa balleessu takka akkana goote. Haaya maaliifi sifatul masdari hajaniin ibxaalan ka ibxaalii jedhan balleessuu akka isa balleessu akkasitti if jalaan balleessina. Takkaa hoo kalladii. كالذي. Haaya mushabbihiina kallati ammas jechuun fakkaatoo haala taatanii akka isaa fakkaatoo haala taatanii if jalaan balleessina jechuudha. Akka isaa haaya akka isa fakkaatoo haala taatanii if jalaan balleessina. Akka isa kamiin ينفق ماله. Yunfiqu inni sun kan kennu yaayi. ماله. Horii isaa inni sun ka kennu jechuudha. Horii isaa inni sun ka kennu jechuudha. Haaya maaliif jecha kan kennu? رئاء الناس. Ri'aa annaasi jennaani nama agarsiifatuuf jecha kan kennu. Garsiifatuudhaf nama garsiifatuudhaf jecha kan kennu, garsiifatuudhaf jecha laal. Nama garsiifatuudhaf jecha kan kennu jechuudha. Akka san. Takkaa hoo amma maf'uulun lahuun sanii godhe gaa. Gaari hamzaan meeqa? Hamzaan lamaan dhufe. Hamzatul uulaa hamzatul uulaa aynul kalimaa jedhan. Aynal kalimaa jedhan wasata kalimaa kan jedhan kan. Li'annahu min ra'aa akkanaa miti ni garte jechuudha. Haaya wal akhiira tarraa boodaa tunoo min ra'aa oguu jenne ra'aa tana ni gartaa miti hamzaan aynal kalima. Akhiiran ammoo badalu min al yaa. Yaa'attiin Ra'aa hogguu jenne ra'ayaami raa'ayaami raa'ayaadha. Minal yaa liwuquu'ihaa jechuun xarafa ba'dal aliifi jechuudha. Zaa'idatan jechuudha. Kal qadaa'i jechuudha. Wanni kana fakkaatu kana akka sanitti jechuudha. Argisiifatuuf jecha nama agarsiifatuuf jecha jechuudha. Amma gaa waa meeqa asitti dubbate? Manni takka azaa lama ri'aa'a kana ru'yaa tanaa kennatuu jechuudha. Ri'aa'a tanaa kennatuu jechuudha. Reefuun tana taraa duraa maal itti bu'e atuma waa adan je'eeti manni ichitti hin darbine jee walichi jiran qabu. Wajji jiranii isa kanarraa beekaman je'eeti malee manni achi seenuu danda'a jechuudha. Aaya. Aaya bareeda. Walaa yu'minu billaahi. Falaa yu'minu inni sun kan hin amanne. Walaa yu'minu billaahi. Walaa yu'minu inni sun kan hin amanne. Billaahi. Allaatti kan hin amanne duuba. Inni suni Allaatti kan hin amanne. Wal yawmil aakhiri. Guyyaa addunyaa tana birraa boodatti illee kan hin amanne. Guyyaa addunyaa tana irraa boodatti illee kan hin amanne jechuudha. Amma masala eenyuti inni kun hogguu jennu ri'aa annaasi takka nama garsiifataa haala ta'een jechuudha. Inni lamaanii sanis ni dhufa haalas ni dhufa. Bolloo bicha osoo ta'e. Masalli kun masala eenyuti jennee yoo laalle masala nama kaafira ta'eeti. Haaya qaama mu'minaa keessaa qaama gubbaan Rabbitti amane munaafiqa jechuudha. Ka keessan gartee kaafiraa san akkana dhufa jechuudha. Maaliif waan kennu kanatti wajjii Allaaha sawaaba akhiraa kana wayi hamila maaliif deema? Inni egaa yookaan masjiida yookaan waan akkana kheyrii akkanaa dalayna hogguu jedhan immoo waan wayyaa faa kenneeti namni faan isa faarsaa bara. Aboo Muhammad bar bara 250,000 kenneera. Akkana jedhanii. Aboo bara kana. Aboo rabbumaan itti haa kennu namni quban qabu. Keessan maaltu jira? Daana'uun jira? Bar wanti kun isarraan fuudhame. Haaya zaahira kanaan ammas haala isaatti sattare moo qabu? Namuma Rabbii jecha kennuu fi isaatu wal fakkaataa galee. Tokko Ahmadii biraatu Rabbii jecha kenna hangas. Takka hangas. Haaya waanuma wayyaa kan kennan isaan lachuu. Haaya nama irratti biitee gad lakkisaa gartee qaba. Allah ammoo ni beeka duuba. Haaya Allah fi guyyaa akhiratti kan hin amanne jedhe. Silaa wanni itti amanan kuni haaya silaan jahamee jahan kana keessa hedduu waa lamaan kana waliin qabee dubbate jechuudha. Maaliif jechuudha guyyaa akhiraa tanas wanni tuquuf gaa Rabbii jecha kennantiin silaa itti milkaawanii mire achi dhaqa. Famathaluhu. Famathaluhu. Sifteesaa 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 yaa'e sifteesaa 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 yaa'e haaya sifti isaa jechuudha. Akkana jechuun haalli isaa jechuudha. Haalli eenyu? Masalu haazal munaafiqi jechuudha riyaa'aniif ka kenne azaniif ka kenne manniidhaaf ka kenne ka namarratti mannii godhu kanaa mire. Kamasali safwaani. Akka sani goota takkaa hoo masaluu kana masalu sadaqatii goota masalli sadaqaa isaa jira takkaa hoo Masalummaa munaafticha kanaatuu jenna. Lamaan kanaan seenta. Haaya mubtadaa ta'e akkuma gaa achi dura achi dura hedduu oofne masalul ladiina yunfiquuna amwaal haaya ka masali hambatiin san ka bareessinee mire zaaree habbaa baadiri habbaa jenneeti goone takka masalu sadaqati ladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatiin jenneetiin qaddaru walitti finna akkasan seena duuba. Akka galtanii sifti isaa takka sifti sadaqaa isaa. Kamasali safwaanin akka duuba jennaani qarsaarati akka qarsaarati yaayi safwaan jedhan kan haa akka qarsaadhati. Alayhi turaabun. Mufradas wali jira akhraj ammoo jam'u safwaanatin jedha inni haaya kisaa'iin ammoo mufradumaa'u jedha jam'iin isaa asfaa fi Haaya Sufayyii faa ja'aati seenaa jira. Walidiin ammoo kana dura dhaabbate. Nahaasa ammoo yajuuzu an yakuuna jam'an wa yajuuzu an yakuuna waahida. Dubbiin bareedaan isa kana isa kana argatee jira nahaasi lugaa warra lugaa kan keessa warra lugaati jedhe qolba. Lugaa kopha qaraasaami lugaa isaanii kophaa jira. Gariibaatis gariiba qur'aanaa jedhanii kophaa qaraan ormaa kana. Arabiyyaa isaa kana. Jara kanaatu ka boodaa kanaatu nahaas kanaatu irra arge dubbii. Mufrada isin mataa jam'i isin mataa siin jee garte araara jechuun kun akka kana. Amma maaliif deema hogguu kanaa mufradaaf deema gaa alee ijaa jira rabbiin keenya. Alayhim. Akkana jee malee wayi aleehim jee hin jiru. Akka sifa qarsaati jechuudha qarsaa jedhan kana. Akka sifa qarsaati. Alayhi turaabun. Qarsaa. Qarsaa biyya gadii san beekta moo qarsaa watti qaratan tokko beekta? Maal jetta? Dhagaa. Mee jechuun asiin dhagaa. Dhagaa xixiqqa moo dhagaa gurguddaa? Dhagaa gurguddaa. Dhagaan gurguddaan kun ka akka mucucaata. Hogguu kana gootee laata akka wanni kanaa garte akka mucucaata. Qarsaa jedhanii dhagaa akkasii gurraacha tokko hortee namallee hin cabu. Haaya. Itti galchuus akka qarsaati qarsaa san irratti maaltu jira hajara amlas jedhaniin hajara kabiir amlas jedhaniin haaya mallas hin jenne beeka amlas jee akkasani bareechetti himaa jira haaya. Alayhi turaabun. Alayhi safwaanii san irratti. Turaabun. Biyyeen kan jiru biyyeen kan jiru yaay. Biyyeen isa irratti kan jiru yaayi. Haaya biyyeen isa san irratti ka jiru jechuudha. Haaya biyyeen isa san irratti ka jiru. Biyyeen isa san irratti ka jiru. Biyyeetu isa san irratti jira. Yoo biyyeen isa san irratti jiraate amma yoo facaasan mayreet wanni achirraa misooma kennitii jechuu kennaanire. Bar waan akkanaati. Fa'asaabahu. Mee afichu biyyeen isaa tun maali amma hogguu laaltu? Biyyeen isaa kun zaahiraan hogguu laala nama Rabbii kennu hin fakkaatu. Waan Rabbii namni shayni sun nama gaafatee mire hogguu akkatti kennan hoo maal jecha? Ati sanuma seetare inni sun irra hin jirtu mindaan arganne namicha kun. Akkanaa mitire ati sadaqaan isaa tanatti ittuu milkaa'aaf hin teessu biyyeetu irra jira. Gartoota. Waan magarsitiif teessani wanni san hin jirtu. Alee isa san irra tuturaabun biyyeen kan jirtu yaa'ee. Fa'asaabahu. Fa'asaabahu duuba isa kani tuqe isa kani tuqe safwaanii san kani tuqe yaa'ee. Waabilun. Waabilun jechuun jiirkan roobaa kani tuqe jiirkan roobaa kani tuqe dirsaa jedha warri olii kun dirsaan roobaa kani tuqe warri gadii hoo jiirkan roobaa jedha warri olii kun dibbi yaasa rooba guddaan maal jedha dib jechuudha wanni kana gurguddate jechuun jedhanii haaya. Duuba akkasitti jechuudha kani tuqe duuba aayya roobni gartee guddaan sun garte kani tuqe jirkan roobaa kani tuqe dirsaan kani tuqe dibiin kani tuqe fatarakahu. Fatarakahu. Isa san kani taasise duuba. Soldan. Mucucaata kani taasise mucucaata kani taasise. Mucucaataa amnasii jennu kanadha. Mucucaataa kan taasise, mucucaataa kan taasise. Duraan biyyee irra jiraan isa. Biyyee san hogguun fi dirsaan kun roobe. Biyyee san irraan dhiqu qarsaa san irra ni dhiqa jechuudha. Maal duraani Rabbii jecha waan kenne namatti fakkaatti garte. Eh? Silaa Rabbiilleen galatuma galchuu deemaa fi mire. Hogguu inni waan kana itti gallakkisoo baarasii kana. Wanti sun hin dhabamne? Dhabamte. Mindaan dhabame. Haaya. Laa yaqdiruuna. Laa yaqdiruuna jechuudha isaan waan danda'an yaa'i. Calaa shay'in. Mee abichu as dhaabbanna ammas. Isaan waan danda'an isaan kamtu hin dandeenye. Kalladii yunfiquu dabarse bara amman dura. Alladii yunfiquun kun amma mufradaan isinadha. Jam'illee bare mamniyyillee ta'u beekatuma gaa adabaaf jenna akkas jennaan. Mawsuulli sun mawsuula ta'eetuma akka mufrada tokkotti ilaalama ma'anaan jam'iidha immoo. Ma'anaan jam'ii waan ta'e ma'anaan isaa jinsii waan ta'eef san laalee allaziina warreen gartee amma kalladii yunfiquun sun gaa heddummeessinee bara. Haaya isaan sun hin dandayanii. Maal hin dandeenye? Alaa shay'in. Alaa shay'in alaa taas wa qultum kalladii akkasii wal dhufe jechuudha. Kalladii haa duuka jennu. Jinsii takkaa'u ma'anaa takkaa'u jam'ii takkaa'u ma'anaa fariiqaa hogguu laalan akkana dhufa duuba. Haa okkuma oduma hogguu duraa akka mufrada tokkotti ooftutti mufrada qeeqallee miti. Oduma akkasitti ooftu gamanatti deebi'a duuba. Haaya hin dandan jechuun alaa isheen alaa taasiir ishee waa takka argamsiifatu irratti hin danda'an takka ala intifaa ishee hin jenna waa tokkoon fayyadamuu hin danda'anii sadaqaa isaanii kana ba. Mimmaa kasabuu. Mimmaa kasabuu waan carraaqan irraa waan carraaqan irraa waan carraaqan irraa hoggummas mimmaa kasabuu jiru soba. Alladii isaanii ma'anaa isaa laale jinsii isaa laalee mire laa yaqdiruuna fi Mimmaa kasabuu kana irratti ni jamma'ee miti haaya akkasiniiti duuba jechuun hin danda'an duuba. Hogguu kana keessatti maali? Keessatti hogguu laallu sadii ta'ee dhufa. Inni tokko muraa'ii jedhaniin. Inni tokko maannii jedhaniin. Inni tokko mu'dii. Mu'dii jedhaniin ishee mu'diidha. Bar hanga asuma wanni inni dalagu too nama silaa bakka kheyrii itti carraaqqate miti waan biraa oofaa bar inni. Yoo kennuu baate silaa kalba galata argatu osoo deebi'e irra wayyu akkasani duuba. Wallaahu. Wallaahu Allah yaa'i. Laa yahdii. Laa yahdii duuban qajeelchu duuban. Alqawma alkaafiriina. Alqawma alkaafiriina orma kaafirtootaan qajeelchu yaa'i. Orma kaafirtootaan qajeelchu, orma kaafirtootaan qajeelchu yaa'ii. Orma kaafirtootaan qajeelchu. Maaliif akkana jaa yoo jenne maannin kun mu'uziin kun haaya muraa'iin kun sifa gartee nama rabbitti amaneetti miti jechuudha. Qaama munaafiqaan naqaa jirraa miree wanta. Qaama munaafiqaa kan hojii munaafiqaatiin Wa in salla gartee wa in salla saama jennaa mire akkana jaa jira bara hadiisa keessatti. Ijoollee akkatti qaraatu hin garee mutasira keessatti. Haaya akkasillee haa jiru wasfii nama kaafiraa tokko jechuun wanni kun siiraa isaaniiti. Siiraa isaaniiti. Siira nama Rabbitti amane irraa wanti tun argamuu hin qabu jechuudha. Yoo munaafiqaa haqiiqaa ta'e yoo kaafira ta'e malee. Akkanaa miti ree? Haa kaan irraa yoo ka argamu taate wasfii saniiti qabare. Munaafiquma khaslaa santu keessatti argame ree? Akkanaa mire? Suratu min an-nifaaq man jette akkasan. Wamasalu alladhiina yunfiquun. ومثل الذين ينفقون. Sifti warreen sadaqatu, sifti warreen sadaqatu yaa'i. أموالهم. Yunfiquuna gaa amwaalahum horiiwwan isaanii sadaqatanii horiiwwan isaanii sadaqatanii. Yunfiquuna yatasaddaquuna jechuudha. Sifti warreen sadaqatanii horiiwwan isaanii jechuudha. Masal jechuun lal masalu ma'ruufi jenna wa sifatun ajiiba jenna. Haa lasti'aarata murakkaba sanii miti. Lal masalu ma'ruuf lazii haa mawriduu khaas wa istimaalu keessanii miti akka hadiisa fi quraanatti namni dalalfataa ni galee. Maammaaksa keessatti wanti jiru. Oromoon akkana ja'aa mire. Nama hadiisa fi quraana fidatu hin taane. Isa sanillee isa gartanii wani atastaarata murakkabu famsala yudaa walaa yunakkabu ka jennullee miti. Maali malee? As-sifatul ajiiba haaya haaya jechuun tushbihul masala fil gartii ammaan tana jechuudha fil gartii ammaan tana al-ghariiba. Al-ghariiba. Ghariibummaa keessatti masala sanitti fakkaatti duuba. Waan baasatti bar akka sani duuba. Haya. Ibtighaa'a. Gaariidha. Horawwan isaanii kennatanii jedhu maal hin jenne, maal jechuun maali jennee taasifne amma dura bartee bartee horii. Bartee horii akkuma hin boo'aa jedhuun isii qaba. Ifiif akkasi waan ta'eef. Yaa Rabbi nama si haa. Ganama takka nuti waan biraa jedhu wanni bakka biraatii guuratanii dhufan na fakkaata. Ibtighaa'a. Ibtighaa'a mardaatillaahi. Ibtighaa'a mardaatillaahi. Barbaaduudhaaf jecha, jaalala Allaa barbaaduudhaaf jecha jechuudha kan kennatanii. Jaalala Allaaha barbaaduudhaaf jecha kan kennatanii jechuudha. Akkasana. Aaya. Jaalala Allaaha barbaaduudhaaf jecha kan kennatanii. Akkasana. Watathbiitan. Maaliif kennan? Jaalala Allaaha barbaaduudhaaf jecha kennatan amma. Na haa arganiin sun hin jirtu galte. Sifa jaraa reemuun tana dabree sana wal faallessa amma inni didididdiidha jechuudha. Kuni warruma dhugatti Rabbitti amana kana. Qaama dhugaa kana duuba. Haaya ammas hoo? Watathbiitan. Mardaatiin masdarumaa sii gale jam'iin see. Haaya masdaruma radiyaati. Gaari jaalala Allaa barbaaduudhaaf jecha kan kennatanii. Watathbiitan. Haaya watathbiitan jechuudha ammallee. Dhugoomsuudhaaf jecha kan kennatanii yaay. Min anfusihim. Dhugoomsuudhaaf jecha kan kennatanii jechuudha. Tasbiita ma'anaa tasdiiqaa hoggoone. Maal dhugoomsuudhaaf jecha? Galata Rabbiin isaanii kennu san garte. Yoo waan kana kennine Rabbiin keenya hoo? Eh? Maal jetta? Haaya galata irratti nuu galchaa ka jedhu garte. Eh? Haaya saniif jecha kan kennatanii. Inni tokko isa kana iddoo irratti wal dhabaa jiran jedhe tafsiira isaa irratti. Inni tokko kana raggaayisuu jechuu bara asliin isaa sila. Gaariidha muraanni taphattee dhilee tabtiila akka jennu san garte silaan tabattulan jechuun maali tasabbuta jechuudha jedha. Haaya tasabbutaaf jecha kan kennatanii. Haaya tasabbunni suni takkaa'u dhugoomsuun suni takkaa'u tasabbunni suni. Haaya ragga'iinsi suni takkaa'u dhugoomsuun suni dhugoomsu islaaminnumaa dhugoomse'u. Haaya takkaa'u ragga'iinsi suni. Haaya takkaa'u dhugoomsuun suni. Haaya eessarraa kan ta'e? Min anfusihim. Lubbawwan isaanirraa kan ta'e, lubbawwan isaanirraa kan ta'e, ay. Lubbawwan isaanirraa kan ta'e, lubbawwan isaanirraa kan ta'e, ay. Akkasani ibtidaa ijuma gootetu lubbawwan isaanirraa kan ta'e. Haaya akkana goota. Takkaa golte dhugoomsuun suni, haaya raggaasisuun suni, ragga'uun suni. Haaya tahaqquqa jechuun waan kana haqqaqatuun sun min anfusihim lubbawwan isaanii irraa kan ta'e takkaa hoo lubbawwan isaaniitiin haqaquudhaaf jecha haqaqatuudhaaf jecha takkaa garawwan lubbawwan isaanii gariin wayi haqaqxiiree kan amanii sun haaya ta bidiyyaa guwwanii bifa saniin seennaa kan duraatu irra bareeda kan duraa haaya haaya. Kamathali jannatin. Akkasani duuba jeeyyaay. Aaya lamaan kanaan baana jechuudha. Haalallee warri godhu ni jira. Ibtighaa mardaatillah jaalala Allah barbaaduu haala ta'aniin wa tasbiita min anfusihim dhugoomsuu takka ragga'iinsa takka haqqaqatu lubbuuwwan isaanirraa taate galteen ammaan tana jechuudha. Dhugoomsoo haala ta'aniin jechuun lubbuuwwan isaanirraa takka haqqaqatu haala ta'aniin lubbuuwwan isaanirraa kan taate haqqaqatuun sunidha. Lamaan kanaan baata. Kamathali jannatin. Tasbiitan ibtigaa irratti argama. Kamathali jannatin. Kamathali jannatin. Mee akka kaminni suni jeyyay. Mee masalu laziina yunfiquuna sun mee akka kamii. Haaya duuba sadaqaa isaaniitii wajjin jechuun deema. Akka kana gaa masala sadaqaa isaaniitii fi isaaniitii gar walirratti. Kama akka kanuma reefun tanaa san. Kamasali jannati. Kamasali jannatin. Akka duuba jechuudha jeeyyaay. Sifa duuba jennaan iddoodhati yaay. Akka sifa iddoodhati akka sifa iddoodhati yaay. Haaya. Gaariidha akka san akka sifa gartanii iddoodha. Iddoo jedhan kana. Iddoo jedhan kana ni beektaami? Iddoo. Haaya ooyruu osoo hin ta'in iddoo jedhan kana ijaara jedhan kana saakiltii kana. Maaliif jannata jedhaniirre? Min lafzi jinni wal janiin irraa fuudhama jedha. Amma janiin hogguu jiru sattaramaa mi garaa keessa jira. Jinniin tun hogguu ilaalte wayi nasiiba yoo sawwaramte fa'aa malee wayi garta. Eh? Dhokatiinsa qabdi. Iddoon kunis hoo waan isa jalaa kana iddoo mukni mayre kun waan ifii jalaan dhoysu. Akka iddooti yaa'ee iddoon sun eessa akka taate. Birabuwatin. Birabuwatin jechuudha jeeyyaay. Akka seera bu'atti kan taate yaa'ee. Laali musallasaa je'aa jira qiraatii keessatti hogguu dhiyeessanii birabwatin hogguu je'e ra'a maali? Nasbaa biribwatin hogguu jette fiddaadha. Birubwatin hogguu jette ruffaadha. Musallasaa je'aa jira. Teenye tun amma maal garsiisaa jirti? Haaya fatiitan agarsiisaa jirti. Gaariidha. Gaari haramfamatti tataate jechuudha. Haramfama jedhan kana. Haramfama jedhan ni beektaa? Bakka ol fuudhamtuudha. Bakka ol fuudhamtuu tanaan haramfama jette Oromoo. Haramfama kana duraan hin beeknu ture duubatti. Oduma deddeemnu nu galte malee. Gaafa laga gabaa dhaqne isa kanaaf galtee isa booda tana. Haramfama jechuun kun dachii ol fuudhamtu. Dachiin ol fuudhamtuun kun lagarraa ol fuudhamte. Lagarraa ol fuudhamte. Laga tokko hogguu dhuftu laga kanarraa akkatti ol baata. Gandi goda kanarra jira. Goda kanarra akkatti jira. Kanaa olitti maaltu jira? Gaara jira. Ganda sanii olitti gaara xiqqoo deemteetti baata ol. Haramfama jechuun isa sana. Bareechee jira. Gurra kana keessattis jira bakka hedduu jira. Haaya isiin sun haramfamatti tataati jechuudha akka sana. Haaya dachii ol fuudhamtuu taate tana garte. Maali fa'aa birawwatin ja'a. Zaati qaraari wamciin ja'a. Bakka Nabi Muusa fi bakka haati isaa tatta'anii san. Akkasi. Bakka qubsuma isaanii sani mana isaanii san haramfama. Saboonni sodaatte. Laali gaa inni kun raba yarbu rabwatan jedhameeti ribarraa fudhama. Maana ziyaadatii mi ribaan kun? Akkasan jechu dachii ol fuudhamtuu taate ol fuudhamiinsa waa xiqqishuma ol fuudhamte malee isaarraan ala ol hin fuudhamne jee akka dhammaan si himu kana garte dubbiin akka kana taate jechuudha. Asaabahaa. Isii san isii san kan hin tuqe isii tam reefun tana fa'asaabahu jenneeti reefun tana dabarsine safwaan sana zakkarre amma rabuwaan deebi'a moo jannatiin deebi'a jannatiin deebi'a haa jannatii san kan hin tuqe duuba tuquun kun bar itti roobuudha bara haaya kan hin tuqe. Waabilun. Maal kan tuqe? Waabilun. Waabilun. Roobni hedduu ta'e roobni jabaate hedduu ta'e yaa'i. Kani tuqe jiilka roobaa kani tuqe dirsa roobaa kani tuqe yaa'i. Haaya. Fa'aatat ukulahaa. Fa'aatat. Fa'aatat. Isiin sun kani kennite duuba. Ukulahaa. Ukulahaa jennaani duuba jeeyyaay. Haaya gaariidha akkasani haaya akhza wabiila hogguu ji'u wabiila fideefi fa'ilii tokko fideefi haaya suni qaba jabaa jenneeti himna kunis jechuun rooba kanaatu rooba jabaa dirsaa jedhaa jirraa mire haaya akhza wabiilaan sun akka muzammil kan jennu sun muzammil kan jenna kun. Lakkoofsa 16 irratti kan argamu kunis fa'iili isa kanaati jennee jirra. Gaariidha akka kana. Wadarbu wabiilu wa'azaabu wabiiluun akka jedhamu. Fa'aatat isiin sun kan kennite. Ukulahaa. Ukulahaa jennaani midhaan isii kan kennite, midhaan isiidhaa kan kennite yaayi. Midhaan isiidhaa kan kennite jechuudha. Haaya. Tu'utii ukulahaa kullahiin hin jaa suuraa Ibraahim keessatti. Haaya, amma ukula kana eessatti hirkise amma? Haaya, jannata sanitti achi hirkise. Idaafan idaafa ikhtisaasaa jedha. Kasardi farasi wa baabi daari akka jennu kana. Haaya, Naafi ibnu Kasiir fi Abu Amri immoo jarri sadeen ukulahaa jedhanii qara'an jedhani. Takfiifa malee silaan ukulahaa jechuma tana. Gaariidha. Ammoo Aasim ibnu Aamiriin wajjin, Hamzaa wajjin, Kisaa'ii wajjin ammas haaya ukulahaa jechuma kana kaafatti irratti kanuma kannaa jira. Lamatti yoo taate malee qiraatiin amma lamaanuma tanadha. Haaya ukulahaa fi ukulahaa ukulahaa hanganumaa mire inshaallah. Takfiifa warri sakkane. Midhaan isii kana kennite jechuudha. Midhaan isiidha. Midhaan kanaan maaliif ukula jedhanii ni dhiru. Hogguun fi gartee bilchaate kana ni nyaadhamaa mire. Ka nyaadhamuu gahe jechuudha. Midhaan isiidha ka kennite jechuudha. Ka nyaata gahedha. Di'feyni. Di'feyni. Harka lama kan kennite, harka lama kan kennite ayi. Harka lama kan kennite jechuudha. Gaariidha, harka lama kan kennite. Harka lama kan kennite jechuudha. Harka lama jechuun maal jechuudha? Maal jechuudha? Harka lama kan kennite jechuun amma bara dheengaddaa Haayya kintaala 50 yoo dhalte bara namaan dhalte 100 dhalte, 100 dhalte, harka lama kennite. Amata tokko keessatti waan amata lamaa kan kennite jechuudha. Sababiin maali? Sababiin maali? Dachiin takkumaa maal? Eh? Waabili. Ishee waabilii kana. Asitti isin galchu waan biraa oolchise. Haas jiru dhiifte waan biraa oolta. Haaya. Haaya, dubbiin ijaa'iba agarte. Akkana ta'e jechuudha. فإن لم يصبها. Gaariidha. Harka lama kan kennite hogguu jedhe. Haaya mudaa'afan dachaafama haala ta'een kan kennite jechuudha. Haala irratti nassabamu warri ja'a jira. Harka lama kan kennite. Ukula isii kan kennite, harka lama kan kennite. Haaya yoo mafuula isaanii godhanis ni danda'aniira. Harka lama kan kennite. Takkaa dachaafama haala ta'een kan kennite. Haaya. فإن لم يصبها. فإن لم يصبها isii san yoon tuqin. Waabilun. Haaya isii san yoon tuqin waabilun. Waabilun. Jiirkan roobaa suni jechuudha yoo isii san hin tuqin. Faxallun. Akka kana faxallun jechuun haaya hashashaatu yusiibuhaa isii tuqa jechuudha. Isii tuqee wayakfiihaa duuba isii gahe jechuudha. Hashasha. Hashash ja'an kana. Hashashni ja'an kuni maali yoo jenne rooba xiqqaa jechuudha. Rooba xiqqaa jechuudha. Roobolee xiqqaa kanaatu akka baaba istisqaa keessatti haasofnutti waa akeekkatti ati. Sadarkaa hedduurra jira. Kun amma maali? Qacaca ja'an kana. Qacaca ja'an kana. Xiiffee jedhanii miti. Xiiffeen sun bu'aan fidu. Qacacni ja'an kun rooba gartee amma guddaa kana jalatti aanaa ba'a. Aana san jetti Oromoon hogguu bare. Haaya akkasan sanumaatu gayaaf jechuudha duuba. Haaya jam'iin isaa axlaal ja'aani isuma kanaatu gayaaf jechuudha duuba. Maalifi harka lama kennine malee egaa harka lama waabiliin kennitee malee xallii kanallee abbaan waarraan agabu qaba. Amata waa naman kadhatu abar ittiin ta'a. Irraa numa argata. Baranaan godhana. Waa kadhanneetuma namni qufee bara. Naannoon tun faa waan akkasii feete. Warri bishaan gadi jiru kanaatu itti guddate ni baddii hubatta asiiti. Maal jechuun? Haaya akkasan. Maal jetta? Wallaahu. Wallaahu Allaaha. Bimaa ta'maluuna. Waan isin dalaydan. Basiirun. Basiirun jechuun argaadha duuba. Allah subhaanahu wa ta'ala waan isin dalaydan argaadha jechuudha. Haaya wanni isa jala irraa dhokatu hin jiru ni arga duuba. Maanaa arguu keessatti maaltu jira? Yoo isin jechuudha bareechitanii kheyrii tana ka carraaqqattan taate ikhlaasan dha. Ri'aa fi sum'aa dhabdanii haaya sum'aa asitti hin dhiyeessine garte ri'aa fi sum'aa dhabdanii azaa fi manillee dhabdanii bifa gaarii yoo ka carraaqqattan taate mindaa guddatti argatta. Haa ta'u immoo yooniif akka malee dalaydanis ittuma qixaaxamtan isuma argate. Yoo tolfattanis hoo ittuma milkooytan. Fiihi targhiibun wa tarhiib. Fiihi wa'adun wa wa'iid. Haaya. Ayawaddu ahadukum. Ayawaddu ahadukum duuba. Sa tokkoon keessan ni gaabba. Sa tokkoon keessan ni gaabbayiyya. Haya. An takuuna lahu. Maalifi widdii ja'an tanaatu alhubbu lishay'i ma'a tamannihi jedha. Walhamzatu daakilatu ala alfi'li liinkaari lwuquu'i jedha. Haya waljannatu tutlaqu ala shajari almultaffi wa ala alardi alladii fiiha shajaru jedha. Walawwalu awlaa hunaa liqawlihi. Haya sani gaabbayii. Dhaala jaalala keessa gaabbiin jirtu jenna aywadduun kun. Sani gaab ayatamanna akka wayyu. Alhubbi. Haaya sani jaalata sani gaabbaa tokkoon keessan. An takuuna lahu. Isaa ta'uu ni gaabbaa isaa ta'uu ni jaalata yaa'ee. Jannatun. Maal isaa ta'uu jannatun iddoon takka jennaani. Ijaarri tokko ooyruun takka duuba yaa'ee. Min nakhiilin. Min nakhiilin jechuudha jam'u nakhlin ka jennu kana nakhlawwan irraa kan taate yaa'ee. Wa a'naabin. Jam'u inabin ka jennu kana ammas inabawwan irraa kan taate yaa'ee. Tajrii. Haaya iddoo lamaan kana. Iddoon lamaan kun egaa innumaa timira kana faa masalul muslim jennee haasofnaa mire hadiisa keessatti. Wanni khassase likasrati naf'ihimaa jedha. Masalul muslimi keessa jiraa mire. Muslimni kheeyruma carraaqatee dhufa faayiduma argamsiifataa addunyaa akhiraa keessatti. Waan isaa faayidaa ta'u jechuudha. Asuma keessatti biyya lamaan keessa milkaa'aa jira. Isii tanas yeruma cufa irraa dhabdu jedhanii bar nafli kana waan nyaatu. Takkaa corqaa san irraa nyaata. Takkaa asheetaa san irraa nyaata. Takkaa gartanii ka bilchaate irraa nyaata. Yeruma takka waan irraa nyaatu dhabdu jedhan. Gumaarrillee ni nyaatama jennee haasofnee mire. Waa qubuu qabdaa mire gamaa gamana godhaniiti kalaama kaaliqaa kana boodarra oofanii mire. Tajri. Tajrii. Fuffudhataa fuffudhataa itti seente. Tajrii tan yaatu. Min tahtihaa. Jala mukkeen isiitii kan yaatu jechuudha. Jala mukkeen isiitii aaya kan yaatu jechuudha. Gaariidha. Jala mukkeen isiitii kan yaatu laa. Al-anhaaru. Haaya jala mukkeen isiitii kan yaatu. Haa ashjaarihaa sanii ka yaatu. Haaya al-anhaaru. Al-anhaaru. Laggeen hedduun tan yaatu jamu nahriin goote yaayi. Haaya nahrii fi nahritti illee jedha. Baraneessu. Laggeen hedduun tan yaatu yaayi. Laali hogguu iddoon takka mannaafashaa jedhan kana arte haaya caahaa ijaa'ibaa qabaatte bishaan qabbanaa qabaattee waan biratti wayaa jamte roobatti sin haajamtu bara jallisiin kanaan fayyadama. Iddoo ijaa'ibaati miti kun. Gizuma cufaa horee faayidaa wayii dhaba. Amiinsuma nama qabu bara. Haaya lahu. Lahu. Isaaf kan jiru, isaaf kan jiru, isaaf kan jiru yaayi. Fiihaa. Haaya isaaf kan jiru. Isa kamiif? Ahadukumii saniif ka jiru. Min kulli thamaraat. Min kulli thamaraati. Cufa gartanii samaraata irraa ka jiru jechuudha. Cufa gartanii anwaa'a samaraata irraa garte kan jiru jechuudha. Laali nakhlawwanii fi inabawwan qofaa miti wantummaan iddoo san keessatti hin jirre. Fawaakinni adda addaa garte wantummaa namni itti qanani cuftinuu waa. Haaya akka suuraa gartanii kaaf keessatti Faqamnaahumaa binaqlin jee zar'i jidduu tana jiraata. Wantummaan as keessa hin jirre hin jiru duuba. Haaya namichi milkaa'e bara. Abbaa qabeenya ta'u. Eenyu badhaasa haala. Wa asaabahu. Wa asaabahu. Haaya an takuuna lahu duuba wa asaabahu duuba. Haala isa tuqeen isaa tahuu ni jaalataa duuba? Al-kibaru. Gaariidha. Haala isa tuqeen isaa tahuu ni jaalataa duuba? Maaree al-kibaru. Al-kibaru. Dullumti haala isa tuqeen duuba. Dullumtiin ibba isa tuqee gartee takka dhageessan. Haaya dullumti duuba haala isa tuqeen duuba. Haaya akkasan. Dullumti duuba gartee haala isa tuqeen duuba. Isaa ta'uu ni jaalataa jedhu. Gaariidha. Warri garii wanni irratti takkunuu irratti axxafnoorri juusi ni jira. Haa jumlaan haala jechuutti irra bareeda. Isii kana bareeda. Waasaa boolki baru dullumti haala isa tuqeen isaa ta'uu ni jaalataa duuba. Walahu. Haaya. Dullumti haala isa tuqeen. Haaya. Amma gaa ganaa iddoo biraatis argamsiifatuu hin danda'u jechuudha? Eh? Jechuudha. Haaya walahu. Walahu. Yoo isin tun badden baanaa bara. Walahu haala isaa ta'een ammallee zurriyyatun du'afoo. Zurriyyatun du'afaa'u. Haa jedhu deebin jenne. Joollowwan xixiqqishoo taate haala isaa ta'een jechuudha. Isa tuquu laal. Isa tuquu wa asabul kibaru kibarri haala isa tuqe. Walahu zurriyatun du'afaa haala ammallee joollowwan xixiqqishoo taate isaa taheen duuba isa kanaaf. Isa kanaa taheen. Fa'asaabahaa. Haaya isii san duuba kani tuqe. I'saarun. I'saarun jechuudha bubbeen ka isa tuqe yaayi. Bubbeen ka isa tuqe duuba bubbeen ka isa tuqe yaayi. Isaa ta'uu ni jaalata jechuudha bubbeen ka isa tuqe. I'saaru buja bubbee. Haaya duuba qilleensa jechuudha ashadiida allatii tahubbu min al-ardi ila as-samaa'i. Haaya zooba'aa faa jedhanii jedhanii sana. Haaya Zoobba'aan kunoo haaya taqlaa ministeerii jinniiti. Akka namni jirutti jechuun Jawaariin akkana jedhe. Gaariidha duuba bubbeen duuba isii san kani tuqee. Haaya jannatii san gaa. Jannatii san bubbeen kani tuqe duuba isaa tahuu duuba ni jaalata jechu. Bubbee akkami? Bubbeen tuni biyya gammoojjii jirti duuba ajaa'iba rabbiiti. Ani takkaa garte gaaf tokko darasaa irra dhaqattu biyya fadisitti kuusa jalatti kuusatu achi jala jira Caha jira achitti irra dhaqataa jirti darasaa. Bubbeen tun dhufteeti ibidda qabsiifte kuusatti. Ibiddumaatu bu'ee buku je'ee wanni kuusa gube. Achi oliite darasaa. Sun duuba bubbee qajaantan. Bubbee jechuun haayi ol fuudhamtuudha jedha. Argaa oolla gaale. Ol fuudhamtu ammas dhukkee kaafti. Ni naannoytti ammas laa akka nama deemuu garte akkana godhatti ni jirti argamu. Haaya biyyuma nama gizee garii ni jirti se. Akkasitti immoo akka utubatti wanni samitti ol qajeelti. Wanni isiin dhukkeen isiin kaaftuu fi huubni isiin shora isiin kaaftu kana cufaa wajjin akkasi akkasi sagalee kennaa sitti deemtii bara. San Fiihi naarun. Fiihi jechuudha bubbee san keessatti. Naarun. Ibiddi kan jiru. Ibiddi keessa kan jiru. Ibidda qabdi. Ibiddi dabarsanii qabsiifte jeenaa sun. Maali? Tanatti bakakkaa gad lakkisee bakakkaa gad lakkisee rogoon robaatee irratti darsaa dhaheefan. Darasaa amma irra dhaqattee gachichiif. Bar gachichisuuf deemtii bar. Dhufeetuma gaa godhee utubaa kana irratti wanni godhee darasaa dhaheefan. Mata dureen sun maza taksi booda hin jeeni qaraatumaani borummaa galee bar inninis darasoonni achi keessa dhaamtu sunis nama afur moo shanii haaya akkasitti nutis gaanuma qaraasifneeneetuma gallee ganama hogguu jammarree maaddii takka finnee maaddii lamaanitti seenu bar darasaa dhaani maaltu dhahe rabbumaatu inni itti buusee dhahe gutii irratti darasaa maa dhaha darasaa maal dhaha qabduuti kun ibtilaa bara biitti jee tokko na namni cirra bobba'e qaraatii dhiifne horii ni qaama. Tokko gurbaan inumaa ka'uu dide karba salaa kana. Garii immoo inuma wayyooytee wanni kana itti dawanuun ji'a gabareen kun gabareenis jedhamu qabdi. Faltii horii kana. Faltii horii kana way hambistee darasa. Bar hanga xiqqoo ga'u. Uugda isiin dhaabde si ajaa'ibsiisa. Itti wanni goote ukkaamsite kun waa xiqqootti dhooyna nama fayyeeru tokko immoo fayyuu dideeti haa itti dhawanii itti dhawanii itti dhawanii hin ukkaamsinaa jedhanii achii booda afaan galgalaa ulchiitu hojjeta. Dawma innaan akkatti irra guurtee madrasaa waan biraa daamuu kana dawa jedhanii. Kanamaa hoo kan jedhu ni jira. Kanamaan ta'u. Namatti ni ajaa'iba. Aaya fahtaraqat. Fahtaraqat. Fahtaraqat duuba maal jeen qaasaa baa jeemire gudra ka isii tuqe hin jenne fahtaraqat jenna achi dhaqame ka gubatte Ka gubatte isaa ta'uu ni jaalata jechuudha. Maaltu gubate? Jannatii santu gubate. Iddoon sun ta gubatte isaa ta'uu ni jaalataa jedhe. Mee ijoolleen xixiqqishoodha egaa ibidda bira hin dabarreef. Inni ganaa iddoo akkasii argamsiifachuu wayi danda'a dulloome. Mee danda'a? Takkanaa tun isaa ta'uu ni jaalataa tokkoon keessan boo maal taate? Masala maali jedhan? Masala nama gaarii carraaqqatee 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 soomanee salaatee inumaa hogguu darasummaa kana keessa jirus haaya soomanallee soomana soomana soomanallee. Booda ofi ofi hadiisu waa jira. Ofa galee fa hadiisu waa. Kanaaf kuzu min al-amali ma tutiiquuna dawaama alayh. ما دام عليه صاحبه محمد عليه الصلاة والسلام wanni jiru kanaaf Abdullah ibn Amr ibn As illee akkatti dura dhaabbatanii kanaaf ni nama khayrii carraaqadha jee laali gaarii carraaqee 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 booda gaaruma tanaa lakkisee haruma biraatuu deebi'a yoo saniin galata naan galchin akkuma fedhe naa godhuu jechuudha. Ni godha akka fedhe. Wanni gooneef hin jiru. Inni rabeefa hin jiru. Akka fedhu isatti dalaguu danda'a. Yaf'alu maa yasha. Haa takkaa sadaqaa tana hedduu sadaqata. Oguu sadaqatu kana namni isa faarsaa haajaa namaa garii garillee wanti inni godha nama biratti illee haalli isaa kun sattaramee jira. Haa tahu immoo dhaqeeti waan san itti gad lakkise waan reefu ni balleessite baarasii san itti gad dhiisan. Mee fahtaraqatii hin taane eh? Yoo waan namni amantaan kee isinii galtu taate kana hin jedhin itti hima. Akka kana boo jabaadhaa jedha. Haalli keessan kaatimaan isin haa toltu. Namni waan hojjete takka ifaaf bilisaan akkasumatti qulqulleessee yeruma cufaa carraaqatu qabare. Ee masala muslimaa kana gad lakkisuu hin qabaa? Fahtaraqat ta gubate isaa ta'uu ni jaalata? Kadhaalika. Kadhaalika. Misla dhaalika tabyiini jeeyyaay. Hogguu addaan namaa facaasa namaa galti yaay. Bayaana kana sii himatu. Misla dhaalika tabyiin akkuma gargar baasuu sanitti yaa sanitti jechuun kun kama asii kana ta'aziimaaf haaya bu'dii isma ishaara bu'diidhaan dhufee mire kadhaalika akkuma gargar baasuu sanitti yaa. Yubayyinu Allaahu. Allaah gargar baasa yaa'ii. Lakumul aayaati. Lakum isinii gargar baasa duuba. Al aayaati. Al aayaati jechuudha aayatawwan isinii gargar baasa yaa'ii. Gorsawwan isinii gargar baasa gorsawwan isinii gargar baasa yaa'ii. Aayaatiin geeyyama'aatiin jenne mallattoo dandeettii isaatu tokkochummaa isarratti qaceelchitu yogguu aayatu takwiniyyaa jedhu. Yoo aayata kaan jenne gorsawwan isaa isin gargar baasee jechuudha. Wantoota gorsa isinii ta'u, kan mallattoo isinii ta'u garte isinii gargar baasa jiru Allah subhaanahu wa ta'ala amma bayyanseetiin jira jaaba. Akkanumatti way bayyana akka amma nuti hiine kanatti yoo keessa gabbeetti sii baafne hogguu kaan maal sii gargar baase. Ati sii gargar hin baafne bara akkattuma oofta ammas deemu baawu. Ni oofta akkamitti waan jiru beeku. Inni immoo kana siin jaa ati akka feete jii malee haa nuti hunoo kanuma beeynaa guddaa fi ulfaa fi shaddii kana ni beeyna jettana. Qiyaama si qabata si dhiisa. La'allakum tatafakkaruun. La'allakum tatafakkaruuna. Haaya. Gaari la'allakum tatafakkaruun akka isin gallallaaltaniif jecha. Kitaabun anzalna mubaarakun liyadabbaru aati waliyadhakkar ulul albaabi. Haaya la'allakum tafsiila wa tabyiina likulli shay. Haa la'allakum tatafakkaruun akka isin gadi lallaaltaniif jechuudha. Waan jedhame kana bayaana kana keessatti gadi laaltanii isaan gorfamtaniif jecha. Kanaaf kana dalagne kana. Akka asitti taphattuufi ni bara. Haaya akkasii addaan baafadhu. Akkasii addaan baafadhu. Haaya akkasani. Duuba kuni maali yoo jenne laa ismin walaa wuni hin jiru jenna. Gaarii carraaqatee gaarii kana jalaa balleessee jechuun warraan qabu. Barkaatumaa si badala. Haaya bareechitee faayidaa ittiin fayyadame. Ta'amni wa sirraa hafe ammas. Cinqini wa sirraa hafe. Haaya isheen immoo jettee wajjin hin boochu. Ati waan si boochisaatu hin jirre. Yayyaadadhu mucayyuma tee ta duute faa waliin jedhani qabda. Inni nu fayyaa nagaan boo'a. Isa waan boochisee jira. Isaan wanni tun itti mul'an. Way argani sagaluma gootu bichaa dhaga. Titi jette sagaleen akka. Akkasuma. Rasuulli akka okkoteetti Akka dhagaa daaku boo'insi isaa wanni ta'u abbaan bakri wanti uftiin wanni kana ta'u waan kana beekanidha. Waan kana beekanidha. Haqqici hin jenne kamiyyuu oftee of. Zaati laata alee maata yaadatu imaanaa fi wajiris quluubuhum mira sila. Hin sodaattu onneen ta'e hogguma takka. Hogguma takka duumessooytee rooba roobdu ijjite yoo si tuman fa'a. Yoo namni du'e fa'a gaafni ati goote namni sitti jabaa. Akkana ta'an rakkoodha. Rakkoodha duuba. Jara kana keessa seente duuba. La'allakum tatafakkaruuna akka isin gadi lallaaltaniif jecha yubayyinullahu lakumul aayaati isin gargar baasan wala'allakum ta'qiluuna numa jedha. Tazakkaruunas numa jedha. Haaya laa ya'qiluna illa aalimuunas numa jedha. Ee yoo waa beekan malee wanti tokko kan ittiin gorfamuu fi ittiin fayyadamus hin jiru bara. Hin jiru yoo keessa beekte malee akkam taare afaan biraatii bara afaan kun. Ijoollee wanni jedhaniiti gabaree jedhaniiti gaafa dargiidha. Amma kun amma bara afaan Oromootiin barataadha barataa diin islam jee si barreessa barmoonni. Hogguu san wanni kanaatu hin jirtu. Barmoonni san malee gonkumaa namni mirga sii kennu hin jiru. Akkasii gabaree abaarii je'eeti gabaree carraaqqattu kana garte ja'anii sii barreessa. Kana fuudhanii warri ijoollee hojii haadha. Nus numaan argini malee silaa numa qaqqabanii bara. Akkasitti nama hedduun dabarre nama hanga shanii ja'a takka agartee qabdi dirree dhawaa kana. Kasii gara mul'atatti yaa'u deemu achi bulee achirraa horreennee. Hogguu qaba ijoollee hidhatti. Garamii ijoolluma kanaa ulaalaree warra biyyaatii wajjin dhaqnee lallaalle Rabbiin gaa Awuraajjaa gartee gabareetu jira. Awuraajjaa gabaree jira. Awuraajjaa gabaree kuni haaya muslima jabaadha duuba ajaa'iba Rabbiiti. Muslima. Saabara muslima. Hawanni feetellee yoo jiraatte numa salaatu namichi. Maariyyoo maal akkatti hudduu dhaabdaa jedhanii jedhan gaafa tokko adara irratti. Duraa waddaatee dhufeetum hogguu salaanni ga'e achumatti ol ka'eetu qaammatee irra dhaabatu isaa wanni itti jira ol ga'e irra jira. Odoo hudduu tana akkatti dhaabuu baadhee hangana bultanii jedhan hudduu tiyya tanaa jecha hangana bultanii. Ni garta warri jechuudha. Jabaa jabaa qaruuti. Kana inni kun too'annaaf dhufa jedhanii Wanni dirree dhawaa fi walitti bulti qaida. Amma maariyyoo jedhan malee bar walitti bulti. Ateree tanaa bulchi. Hanga inni dhufu darasootaan oliin seeninaa jedhaniini warri wanni hidhaa warri hidhaa keessa jiru. Nutilleen eega jarri kas jedhe oliin seeninaa aluma kana bulaa inni isaa. Akkasitti guyyaa tokko oolanii halkan tokko bulanii hogguu ja'a gaafa kaan fiigaa dhufe ganama. Hogguu akkasitti ollaa. Gomaan darsaadha ni darsa. Isa yaatu gar mul'atatti yaa. Eenyu dhiba? Wanni qaalichi achi jira warri hidhe sun. Bar gurgudduma waraana karaa achi jira. Edaan irratti jaba inni. Bar mataaqaan isaanii Gabareedha ja'aa je'e. Laa kabalu malaa hanga danda'u. Ga'u itti godhee lafatti darbe kana guddaa. Kaan itti see u'uun jenne jedhu. San malee ka biraa qabdii duuba darasaa. Abbaa isaaniitu bara akka kana. Waan biraa maal baafnaaf maaltu jira? Irra deeme jedha. Hotta isin. Mattaqaa ke jirra lubu. Mattaqaa obboon ajjeesini mattaqaa hodhu mattaqaa jira hodhu. Ijoollee gaa baate inumaa gaa gabari maaliyyoo jechuun tumee warda kormicha kormicha tume duuba. Dubbii akka malee yoo goote bar rakkoodha agarta gaa. Eh? Ijoolluma gabaree ka mirgi isaanii eegamee barataa diinul islaam jechuudhaan barreeffamuun hin dandamne kana yoo gabaree kanaan gadi hin lakkisin akkam godha. Inni booda akkuma abbaa isaa sanitti carraaqqataa miti yoo magaalaa seenellee akkuma abbaa isaatti dalagata. Waan biraa maal ta'a? Moo biyya alaa dhaqeetee warshaan dhufa moo akkam ta'a?